jee miira kiyya kana akkaan itti ibsu bara nama humaata akka irratti hin gaggeeffamneen fakkaadha bara kana gizeen alaalan. Bakka jechuun garuu namni ilmi namaa lakka aaruus, booyuus, waa hundaas, gadduus lakka ni dadhabdan. Ani ammaan tana haalaan an keessa jiru jechuun haala sani maaliif gadduus dadhabeetiin jira, kofluus hin danda'u. Bakka miira kiyya kana agarsiisullee dadhabeetiin jira jechuun miira kiyya akkaan akkana jee miira kiyya ibsullee akkaan hanqaan dadhabu takka ittiin ta'e jechuudha. Garuu mee waan jiru hunda ka waliin laallu ta'a. Mee humaatii miti, yoo dhugaa ta'ellee gaa family kiyya, humaatii miti, garuu mee numaan dhagaa afaan isatirraa dhaga'uun barbaada. Feetuu malee miira keessa galee barammaan tana dubbachuullee dadhabee waan inni isinitti himuun dadhabee wallaahi. Innaa family kiyya akkana cinaa dhaabbattanii hanqa inni dhufee anis kaameeraa kanas isin duratti dhaabbadheetitiin waan jiru hunda, dhugaa jirtu hunda baruudhaaf gaafachuudhaaf qophiidha. Dhufu jira. Meegaa haala inni itti natti himu hila waliin laallu taha, dhufu jira. Innaa gaa family kiyya, ammaan tana dhufu jira Faraanis. Garuu miira hin taane keessa galeetii jira. Miiraan akkana jee isin ibsuu hin dandeenye jechuudha. Bakka akkana jeetillee namaa ibsuu hin danda'u jechuudha. Garuu waa hunda ni obsan. Obseetiin bira dabruu qaba wanta kanaas. Mee dhugaa jirtan qaam barutti gaa akkana jee usee wanta jechuun qabu. Miira kiyya kanallee isinitti agarsiisullee dadhabeetiin jira. Namatti illee miira kiyya agarsiisuu jechuudha. Hai. Garuu maaliin ta'e, ani eegaan dhukkubsadhee kiyya kana booda bakka haalaan itti jiruu fi haalaan keessa jiru hundaa'u namatti ibsullee hin danda'u. Maaliif gaa nama jaalattan dhabuu jechuun hanqam takka akka ulfaatu isinillee ni beektanii. Osoo lubbuun jiruu gizee nama dhabdan, inumaa nama biraa fuudhee jaanii gizeen fi isinitti himan, viidiyoos gizee laalu, viidiyoonis ajaa'ibaatti deema haa dubbiin kalee inumaa useetiin bira dabree ture, garuu viidiyoo gizeen laalu. Bakka sammuun xiyyaa rafti godhuu hin dandeenye jechuudha. Haala hin taane keessattiin edaa irriiba rafne, haala hin taane keessa seenee, miira hin taane keessa seenee, eda boyaa buleetitiin imimmaan kiyya bakka rabbuma kiyyattiin ol kannadhe, garuu boyaatiin bulee iji xiyyaa akka itti itoo jirtu na laaluu dandeessanii family kiyya. Garuu immoo ani ammallee dhugaa jirtu waan qaama barutti hin amanne. Garuu immoo sammuun tiyya rabbashamtee jirti. Karaanis dhufee jira. Dhufees. Way ajaa'iba ilma namaa, ilmi namaas jammar ilma namaa amantanii jiraachuus hin dandeessanii, garuu dhufu jira meemmaan tane waanuma inni jiruun dhagaame. Akkam jeetiin dubbisaa numi dubbisumaa sodaadhee akkam jeetiin gaafadha, dubbii tana akkaan itti gaafadhu illee hin qabu jechuudha. Akkam jeetiin gaafadhame. Haa farree kiyya. Farree. Ta'uu qabda. Suugaan kaameraa kaameraa qabdee jaartiin viidiyoo tana yoo gartee Maal jaartii tiyyaa? Kaameraa qabdee duuba akka nama Jaartii tiyyaa? Maal jechuu akka inni? Awwani dhimma itti si'aameefis dubbii kana si gaafachuufin si'aame dhugaadha jechuudha. Dubbiin tun dhugaadha, na dhaga'i boo. Dubbiin tun dhugaadha. Boosiin baanaa bar, na dhaga'i. Suuzaan tanaaf ni hamte. Tanaaf ni hamte. Dubbiin tun dhugaadha, isin jira barnatti himi. Tanaaf ni hamte. Dubbiin tun dhugaadha. Boo, dubbiin tun dhugaadha, natti himi haa. Suuzaan, dhaggeeffadhu. Tanaaf ni hamte. Dubbiin tun dhugaadha faa. Dhaggeeffadhu. Akkamitti akkana na goota? Osoo akkasii si jaaladhu akkana na goote, akka narra wanta biraa. Tabiraan akkana narratti wanta goote faraan, dubbiin tee tana. Amma maaltu si gochise? Osoon akkas takka hanqas takka osoon si jaaladhu tabiraan irra fiti onna jetti. Dhaggeeffadhu Suuzaan. Faraan akkana na godhatte, akkana natti taphatte. Dhaggeeffadhu, sitti hin taphanneen. An si amaneeti bara. Na gadhiisi faraan. Dhaggeeffadhu. Maaliif bocha amma Suuzaan? Narraa dhaabbadhu bakka. Akkamitti akkana namoota jiruuti yoo taphattaati akkanatti kan si'echa carraa meeqa kan dhiisanii beektaa barbaa? Si'echaan carraa meeqa dhiisee bar siin baanaa bar. Suuzaan. Amma faraan, dhugaa jirtu natti himi. Dhugaa jirtu natti himi bakkaan. Dhugaa jirtu natti himi. Suuzaan, dhaggeeffadhu. Dhugumaan fuutee moo kijiba, natti himi amma. Dhugaan fuutee moo kijibaa, natti himi haa. Natti himi. Siin baanaa bar natti himuu hin dandeessu Farhaan. Natti himuu hin dandeessu boo siin baanaa bar. Suzaan mee tasgabbaa'ime koomii Waa takka waa takka waliin tasgabbaa'u hin jiru natti himi siin jee dhugaa dhugaa jirtu natti himi fuutee jirta moo hin fuune? Suzaan fuudheen jira. Bakka fuudheen jira. Fuutee jirta? Fuudheen. Fuutee jirta? Akkamitti akkana na goota? Fuudheetiin jira naan jettaa sanuu? Jiruu tiyya taphattee teete biraa fuuta? Suzaan akkam. Siin fuudhee jettee hayi inumaa na abdachiistee an si jechaan bar jiruu meeqa dhiisee bar boo? Si jechaan bar carraa kiyya dabarsee bar si jechaan carraa kiyya ka biyya alaatillee dabarsee warra kiyyallee dhabe si jecha. Akkana na goota. Ha inumaa akkana na goote. Suzaan dhaggeeffatu. Akkana na goote siin jee bar. Amma Akkana na goote. immaan Farhaan narraa dhaabbadhu. Siin galchu waan imimmaan kiyyaa waan imimmaan kiyyaa siin galchu. Akkamitti akkana na goote? Akkamitti? Suzaan tasgabbaa'e. Suuta. Suzi wanta kan siin. Narraa dhaabbadhu Farhaan. Wayii Akkamitti akkana na goota haya? Mi Dhaggeeffadhu. ammaan tana mi haya. Mi Hireen goota rabbiis. Aa no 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 hireen qaada Dhaggeeffadhu. rabbiiti jettee akkanatti noon hin jeen Farhaan bara na abdachiistee abdii meeqa na kennitee bara. Anna dhukkubnaan waan akkana wanni akkanaa kun irratti Gaafa dhufnaan. sanattis naa beeti wal harkachuu hin dandeenye bakka carraa rabbiitu wal dhorke. Akkasii Garuu hayyee. yoo rabbi wal harkatan jee ammas wal harkanna. Aha wal harkanna jaartii ta'eetii na fuuta ammaan tana na dhaggeeffadhu. An jaartii fi jinni yoo sin beeku na dhaggeeffadhu. Jaartii fuudhee fi jinni sin dhaga'an. Gurrarra na yaatoon akkanaa tun. Naaf ati na dhaggeeffadhu. An waan dila takka. Haa silkiin darbin. Silkii keenaa kan bakka. Waan dila takka asirratti si hojii onna jee si hojii abdii sammuuti. Keessa kaayatiin jira kanaan fakkaamte agartee kudhan yoo fuutee nan naqaan. Nan naqu. Wanni akkas hin taate. Nan naquu si himeetiin jira Wanni bakka. akkas hin taate. Na dhaggeeffadhu. Waa takka. Amma kaameeraa kan dhaabi kanurraa kaameeraa mana rabbi. Hin dhaabu. Hin dhaabu. An hordoftoota kiyya waan jiru hin dhaabaran hordoftoonni kiyyilleen. Sammuun ta'e akkami si daleete? Akkami si daleete osoo an Kaameeraa si jecha cufi jaartiin tiyya gizee viidiyoo tana agarte maal naan jetti. Jaartiif jinni ta'e sin beeku haadha geesseen jaartiif jinni hin beeku. Filis kaameeraa kanarraa qabi bilisa kiyya. Na dhaggeeffadhu boo jaartiif jinni hin beeku dhageessee akkana funyaan qurqurti akkana na hojii taata akkanatti jaartii takka hin Tanaaf deemte Suzaan? Ee tanaaf hin si'an dhume waan biraa osoo hin ta'in dhume. Haa inuma Suzaan? akkana Hai. Naafiti laayikii hojii dabarsin dhugaa. Dantaa keeti laayikii fi jinni hin beeku an booda geesse Dhaggeeffadhu. jechaan bar si jecha dharraa meeqa dhiisee bara. Nan tumin kaatu bara. Sin tuma akkamittiin sin tumni?